بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. دعوتوتا كينيا كبجمو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واي مغويا آخراتي أمنوداتي أركان إيمانا، أركان إيمانا كشنيسا دبچا جرا. يرو دبرتي لمن كيست غافي قبري، عذاب achi keessa jiruu fi qananii achi keessa jirtu dubbannee jirra. San booda kunis arkaanuma imaanaa ka shaneessaa waa'ima guyyaa akhiraatti amanuurraa, waa'een qabriitis. Itti aanee guyyaa akhiraa yoo jedhamu maalii waan jedhu bal'ifnee ilaalla jechuudha. Qabritti namni ni awwaalama. Qabrii keessatti ni kaafama, ni gaafatama. Hanga Rabbiin isa tursiise qaamni isaa dachii keessa ni tura. Ruuhin isaatis bakka Rabbiin fedhe ni turte. Guyyaa qiyaamaa guyyaa kaafamaatti dhufa. Yooma yuhsharu naas, guyyaa ilmi namaa kaafamee Rabbiin isaan kaasee walitti qaba. Kaafamiinsi ni jira, ee ni jira. Maaltu kanarratti nu qajeelcha? Kamaa bada'naa awwala khalqin nuciiduhu, akkuma awwala uumaadhaa eegalletti walitti isaan qabna jedha guyyaa qiyaamaatti. Al-iimaanu biyawmil qiyaama, guyyaa qiyaamaatti amanu. Al-hashru, kaafamiinsa jira. Al-ba'thu ba'da al-mawti, du'a booda kaafamiinsa jira. Kamaa bada'naa awwala khalqin nuciiduhu, akkuma dura uumaadhaa eegalletti isaan deebifna jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wa'dan calaynaa innaa kunnaa faaciliin, nurratti baay'ilama nurratti ta'e, waadaa seennee jira, baay'ilama seennee jira, nuti dalaguudha, ni dalaynaa jira. Waan gartee ni taati jenne ni taasifna. Qiyaamaa ni finna, ni finna. Du'aa ni kaafna, ni kaafna, ni dalaynaa jira Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Akkuma san Rabbiin subhaanahu wa ta'ala bakka birootti thumma innakum ba'da dhalika lamayyituun, san booda isin ni duutanii, ni dhumtan hundi keessan. Namni asirratti waaru jiruu duniyaa irratti zalaalam ta'a waan jiru. Thumma innakum yawma alqiyaamati tub'athuun, san booda isin guyyaa qiyaamaadha ni kaafamtan. Kaafamiinsi beekamaadha. Alba'thu haqqun, dhugaadha, beekamaadha. Yajibu al-iimaanu bihi, laa yakunu al-iimaanu sahihan biduuni tasdiiqihi wal iimaani bihi, osoo isatti hin amanin iimaanni fayyaa ta'uun hin jiru jechuudha. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam akka jedhan, yuhsharu nnaasu yawma alqiyaamati xufaatan ghurlan, guyyaa qiyaamaa ilmi namaa miila qullaa, xufaatan curaatan ghurlan, miila qullaa, qaama qullaa, ka qololli kittaannaa irraa muran sunis itti deebi'ee akkasitti kaafamaa ilmi namaa. Idan duunee kaafamuun, guyyaa qiyaamaatti Rabbi nu kaasuun iimaanarraa, arkaana iimaanarraa. Akkuma san Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gaafiin akka san booda jirtus nu ibsa jira. Afa hasibtum annamaa khalaqnaakum abathan wa annakum ilaynaa laa turja'uun, sa isin taphaaf isin uumne seetanii, gama keenyas waan hin deebine uf seetanii jedha. Taphaaf nun uume, waan dhugaatiif nun uume. Ni kaafama, gama isaatti deebine, fuula isaa dhaabbachuudhaaf ta'e, waan dalanii irratti galata argachuudhaaf teenya jechuudha. Akkuma san guyyaa qiyaamaa keessa xisaabaatu jira jechuudha, gaafiidhaatu jira jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kanarraa hogguu dubbatu, inna ilaynaa iyaabahum thumma inna calaynaa xisaabahum, gaafiin isaanii, qorannaan isaanii nurratti taatee jirti, deebiin isaaniitis gama keenya taatee jirti. Hundi namaa gama Rabbiitti deebi'a. Rabbiitu isa gaafata, isa qorata, takka takkaan kheyrirra, hamturra, badii inni dalagerra, maasiyaa isaarra Rabbiin isa gaafata jechuudha. Kana beekuu qabna, kana mirkaneessuu qabna, kana dhugoomsuutu nurraa barbaachisaa jechuudha. Akkuma san Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, man jaa'a bilhasanati falahu ashru amsaaliha, namni toltuu dalagee fakkaattuu sanii 10 argata. Waman jaa'a bisayyi'ati falaa yujzaa illaa mislaha, namni badii dalage immoo fakkaattuu isii malee galata hin galfamu. Akkuma san guyyaa qiyaamaa keessa miizaana jira, miizaana khayrii sharrii namaa miizaanu jira jechuudha. Maal jedha Rabbiin kana? Wanada'u mawaaziina alqisxi liyawmi alqiyaamati liyawmin laa rayba fi, guyyaa qiyaamaa, guyyaa sodaan shakkiin keessatti hin jire keessatti miizaana haqaa, miizaana dhugaadhaati lafa keenya. Aayaa birootti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, wal waznu yawma idhin alhaqu, miizaanni guyyaa san dhugaadha, murtaawaadha, beekamaadha jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Akkuma san gartee hisaaba jira, gaafi jira, qorannoo jira, siraax dabruu jira, namni galmee isaa bitaa mirgaan kennamu jira, suhufa. Wa kulla insaanin alzamnaahu xaa'irahu fi unuqihi, hujii isaa morma isaatti gakkeenyaaf. Ilma namaa dalagaa isaa hunda morma isaatti gakkeenyaaf. Namni gartee, wanukhriju lahu yawma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura, kitaaba banamee inni qara'u guyyaa qiyaamaa keessatti isaaf as baafna jedhu. Iqraa kitaaba, qara'i kitaaba, kafaa binafsika alyawma alayka hasiiba, lubbuu teetirratti qorataa ta'uu dhaqatu ni geessaa jedha. Kitaaban namaa kennama. Fa'ammaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuhaasabu hisaaban yasiiran. Namni kitaaba isaa mirgaan kenname qorannoo laaftuudha qoratama. وأما من أوتي كتابه بشماله فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا إلى آخر الآيات. نمني كتاب إسا بتان كنمي جنادا هلاك إسا ياما جنادا إبد جهنم سينا ربنا جانو حواستكم ورحمة إساتي. كان هند جرا عودي نبي كنيا لقوت جرا صراط الدبرورات جرا ها ويركونو إجتو تاتا إرجعه فتين صراط هو جهنم كانس كروتا كونس بتمي اتقطيتا كان رديمو في جرا كغرتي أحد من السيف سيف رقرته مسيرته 3000 سنة أما تسب كم سدي رديم ربنا جانو عباسو وجنة ندقومسنا نؤمن بالجنة ونؤمن بالنار إبد جهنم تجرا جنة تجرا حساب تجرا وان قيا قيامة وجميع ما جاء في يوم القيامة عن الله تبارك وتعالى في كتابه المبين ورسوله الكريم صلى الله عليه وسلم في أحاديثه الصحيحة. هند وان قيا قيامة كيست نجرا جئ دقومسنا اتأمن أكت كيبلون برباجسا. هذا والله أعلم وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.